Xiinxalaa siyaasaafi dinagdee lammii Ameerikaa Laawuraansi Firiimaan turtii tajaajila oduu Itoophiyaa waliin taasisaniin biyyoonni Awurooppaa muraasni Afrikaa of jalatti bulchuun akka fedhii isaaniitti ajajuuf fedhii agarsiisaa jiraachuu dubbataniiru. Biyyoonni lixaa kunneen ardii Afrikaa keessatti biyyii fi mootummaa jabaan akka hin uumamne hojjechaa akka jiran heeranii walitti bu'iinsa kaaba Itoophiyaatti uumame ammeessuun biyya dadhabduu uumuuf karoorsanii hojjetaa akka jiran himaniiru. Yeroo dhiyoo mootummaan birmadummaa biyyaa kabachiisuu fi dhaabbilee federaalaa to'annoo isaa jala oolchuuf magaalota Tigraay keessatti argaman wayita to'atu biyyoonni lixaa aangaa'otaa fi dhaabbilee miidiyaa isaanitti gargaaramuun sababni dhiibbaa taasisaniifis Itoophiyaa dadhabsiisuuf jedhu Laawuraansi Firiimaan. Mootummaan injifannoo waraanaa galmeessaa jira. Yeroo dhiyoos magaalaa Shiree to'ateera. Odeeffannoowwan gara magaalaa guddittii Tigraay Maqaleetti imalaa akka jiran agarsiisu. Kunis injifannoo raayyaa isa olaanaadha. Sababa kanaan ammoo biyyoonni lixaa gama aanga'oota dhaabbilee fi miidiyaa isaaniin mootummaan dhukaasa akka dhaabuyyaa jiru. Biyyoonni lixaa dhiibban Itoophiyaa irratti taasisaa jiran kaayyoo mootummaa isaaniif ergamu uumuu ta'uu Firiimaan addeessaniiru. Qaamoleen dhaabbata mootummoota gamtoomanii gamtaa Awurooppaa fi bulchiinsa mootummaa Ameerikaa keessa jiranis badii gareen shoror keessaa TPLF Itoophiyaa diiguuf kaayyeffate deeggaraa jiru jedhaniiru. I think what's going on is that these oligarchical geopolitical forces. Naannoo kana keessatti tasgabbiin akka hin dhufneef humni garee TPLF akka hin dadhabne fedhu. Gareen shoror keessaa akka barbadaa'u hin fedhan. Cimina Itoophiyaa hin barbaadan. Gareen kun Itoophiyaan biyya humna waraanaa fi mootummaa hin qabne akka taasisu barbaadu. Daayirektarii olaanaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tewoodiroos Adaanoom ibsi inni kennu ergama dhaabbatichaa kan hin madaalledha. Itti gaafatamummaa akka idil addunyaatti itti kenname dhiisuun aantummaan inni garee shoror keessaaf agarsiise aangoo isaarraa akka bu'u kan taasisudha. Biyyoonni lixaa waraana kaaba Itoophiyaatti gaggeeffamaa jiru irratti garee tokkoof loogun murtee haqa hin qabne kennuun gareen tokko qofti akka miidhameetti dhaadheessuun miidhaa garichi lammiilee naannoo Amaaraa fi Affaar irratti raawwatee irraanfachuun isaanii murtee nama gaddisiisudha jedhan. Rakkoolee Itoophiyaa keessatti mul'ataa jiraniif itti gaafatamtootni biyyoota lixaa ta'uu kan ibsan Firiimaan deeggarsa kanaan dura Itoophiyaaf taasisan osoo itti fufanii rakkoon Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa mul'ate hin muudatu ture jedhan. Biyyoonni lixaa Itoophiyaan akka hin tasgabboofne hojii garee shoror keessaa TPLF oolchuu irratti bobba'anii akka argamanis Firiimaan dubbataniiru. Hawaasni dhaabbileen idil-addunyaa keessattuu barreessaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Aantooniyoo Guutarees, ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Aantoonii Bilinkan, pirezidaant Baayiden akkasumas gamtaan Awurooppaa mootummaa osoo deeggaranii ture rakkoon kun hin mudatu ture. Dhiibbaan Itoophiyaa irratti taasifamu qabeenya uumamaa qabduu fi guddina dinagdee agarsiisaa jirtuuni. Mootummaan shira waggaa dheeraa biyyoota lixaa hubachuu fi tokkummaa cimsuun dhimma garee shoror keessaa TPLF karaa kamiinuu furmaata waaraa kennuu fi akka qabu Laawuraansi Firiimaan ibsaniiru.